Egaa waa'ee hojii kana haala kanaan kan hojjetamudha. Hojiin kun bunna boordii jedhama. Namoonni hedduun ni beektu, namoonni hedduun immoo hin beektanii hojii kana haala salphaatti kan ilaalanii jiru. Garuu hojiin isaa guddaadha. Egaa shamaa harka fuune kabajamtootaa fi daawwattoota hordoftoota keenya nageenyi koo kan jaalalaa fi kabajaa bakkaa fi lafa jirtan isiniif haa baay'atu. Anis obboleettiin keessan bakkaa fi lafa hin jirutti Waaqayyoof galannaa ga'u nagaa fayyaa kootidha. Isinis akka nagaa fayyaa naaf taatan Waaqayyo irraa abdii guddaan qaba. Egaa kuni shamarran biyya Arabaa baay'een keessan keessatti akka of ilaaltanii biyya ormaa teessanii maalan hojjedha birrii haganaan qaba jettanii warroota sammuu isin dhukkubeef barumsa guddaan ni ta'a jedheen kasiniif qabadee dhufe jechuudha. Iddoon kun iddoo barandaa irratti kireeffamee bunni hojjetamudha. Iddoon inni kun hojiin kun bunna boordii jedhama yookaan immoo bakka bunni itti danfamu jechuudha. Namoonni baay'een hojii kana hojii salphaa yookaan waanuma hin taane waanuma shufuroo wayii waan se'anni jiru jechuudha. Isinii galee miti? Garuu hojiin kun hojii guddaa baay'ee hojii guddaa fi hojii waan baay'ee guddaa faayidaa guddaa qabudha. Hojiin isaa xiqqishuudha garuu immoo faayidaan isaa guddaadha jechuudha. Xiqqaarraa gara guddaatti wanta nama guddisuudha jechuudha. Hojiin kun walumaa galatti yoo isinii gale jechuudha. Egaa hojii kana akka laayyeetti akka salphaatti waan xiqqaa wayii gootanii ilaaltanii fudhachuu ni dandeessu. Ani garuu hojiin kun baay'ee guddaa akka ta'een argee ofii kiyyaafuu hubadhee jechuudha. Innaa buna kana gizee barandaa irratti kireeffattee hojjetta. Iddoo hojii kana barandaa kana ni kireeffatta jechuudha. Iddoo hojii amma fakkeenyaaf iddoon amma kireeffamee jiru kuni maallaqa naannoo 1500tiin kireeffame jechuudha baatiidhaani. Inni kun baatiidhaan hanaganatti kireeffame kuni hojiin buna kanaa hangamii wacii hagamii qaba baasii hagamii qaba kan jedhu faayidaa guddaa qaba jechuudha. Garuu immoo iddoon ati hojjechuu qabdu sun iddoo gabaa harkisu ta'uu qaba. Gabaa immoo kan harkisuu qabu haala qulqullina hojii keetiitiin jechuudha. Hojiin kee qulqullina qabaatee maaragaan hojjette taanaan qulqullinaan hojjette taanaan hojiin kun baay'ee faayidaa guddaas qulqullinas ni qaba. Faayidaa guddaas ni qaba. Wanta nama miidhu tokkollee hin qabu jechuudha. Ni galee miti? Amma bunni kiiloon tokko 1,100 galeera yeroo ammaa kanatti 1,100 irra jira jechuudha. Innaa isa kana 1,100 buna kana bittee gaafa danfistu buna kiiloo tokkicha kana gara 6,000 olitti baasuu ni dandeecha jechuudha. Haala hojii keetiin isa keessatti wanti herreeguu qabdu kan kasalaa jira kan immoo aannenis bunni amma walii lama buna daraq bunaa yookaan immoo buna gurraacha jira ittaansuudhaan immoo buna aanneenii jira jechuudha. Isa keessatti faayidaa guddaa qaba jechuudha. Bunni kun maal qaba? Faayidaa gurguddaa qaba. Tirfii guddaas qaba. Faayidaa guddaas qaba. Kanaafuu maallaqa xiqqaadhaan banattee kan hojjettu fakkeenyaaf 100 birrii Itoophiyaa of harka qabaatte yoo ta'e tokkoffaa meeshaa isaa bittee iddoo bunna boordii kana shinii isaa rakabooti isaa teessoo namni yoo sitti dhufe irra teessuma qorqoraa kan itti danfisu waa hundumaa bitattee hojii kana eegaluudhaaf maallaqni kun 100 si gahaa jechuudha. Gahaadha. Isa kanaan eegaltee iddoo kanas kireeffattee kan hojjettu yoo ta'e ati maaragaan jechuudha. Hojii kiyya jettee itti cimtee gaafa hojjettetti maal ta'a? Faayidaa guddaa qaba. Dhugaan iddoo kanatti deddeebiin hojjedha jechuudha. Baay'ee faayidaa guddaa akka qabu hojiin isaa baay'ee miidhaa baay'ee illee qabu. Fakkeenyaaf amma gabaa baay'ee yoo qabaatte gabaan sitti baay'achaa yoo dhufe jechuudha maal goota? Ni qaxaratta jechuudha. Nama si gargaaru san ni qaxaratta akkasitti hojjechuu ni dandeessu jechuudha. Ni galemti? Kanaaf biyya Arabaa teessanii yoon biyya galee maalan hojjedhaa akkaman godhaa hojii akkamiin hojjedhaa akkamittiin akkam godhaa maaliyyoon godha jettanii warroonni yaaddoftan jechuudha. Maallaqa bichaa qabadhaa koottaa maallaqa akkamii maallaqa hojii hoo ittiin bantan birrii guddaa qabaattanii maallaqa ammuman ol ka'ee suuqii guddicha ho'iin bana hoo jette maallaqa kee harkaa gaafa fixxanii harka qullaatti haftan bakka itti garagartan dhabdu jechuudha. Kanaaf hojiin maal akka ta'e hojiin tokko karamiin muuxannoo hojii fudhachuuf hojii akkanaa banuun dirqama nama barbaachisa jechuudha. Isinii galee hojii akkanaatirraa eegalta malee gizuma tokko ol kaateetuma hojii guddaa banuu hin eegaltu. Fakkeenyaaf amma iddoo kanatti hojii kana dhuma hojjechaa jiranu nyaanni jira bayyanatii hojjetanii akkasumas nyaata qursii misaa hojjettee jala kanatti kennuu ni dandeecha jechuudha namoota barbaadaniif. Galee miti haala kanaan hojjetama malee zim jedhamee gizuma tokko hojii guddaa hojii humna ofiitii olii tokko bananii maallaqa ofiitti fixanii harka qullaa taa'uu miti jechuudha.
Egaa kana fakkaata shamarran biyya Arabaatii fi wanti kun barumsa guddaa ergaa guddaa ni ta'a jedheen qabadhee gara keessan dhufe jechuudha. Asirraa waa baay'ee ni barattu jechuudha. Hojiin iddoo kanatti hojjetamu yoo laaltan hojii xiqqaa ta'ee isinitti mul'achuu danda'a. Garuu hojiin isaa baay'ee guddaa fi baay'ee barbaachisaadha jechuudha. Filatamaadha. Hojii filatamaa ta'edha jechuudha. Ni galemti. Kanaafuu mana ormaa shintibeetii gandaa dhiqaa sammuu isiniin adoodin maalan hojjedha yoon asii galee akkaman godha hojii akkamiin hojjedha hojii akkamii yoon hojjedhan immoo faayidaa irraa argadha hojii akkamii yoon hojjedhan immoo miidhama jettanii bakka kanatti xiinxaltanii yoo fudhattanii salphumatti irraa barachuu salphumatti argachuu ni dandeessu jechuudha. Kana maallaqaa miti amma ilma namaa kan guddisuu danda'u yookaan immoo kan jijjiiruu danda'u waan wayitiin kan raasan kan si ga'uu danda'u maallaqa osoo hin taane ati muuxannoo hojii qabaachuu sammuun kee yeroo hundumaa hojiidha jedhee iddoo qabaachuu bakka malee yookaan immoo ati maallaquman qaba jettee muuxannoo hojii tokkoo hin qabdu ta'ee fiiddee hojii tokkotti yeroo baddetti kasaartee keessa galuu dandeecha jechuudha. Kisaaraa guddaa keessa seenuu dandeecha. Kanaafuu jalqaba irratti hojii xiqqaa bantee muuxannoo guddaa irraa fudhattee immoo gara biraatitti jijjiiramtee hojjechuudha malee hojii guddaa bantee gara tokkotti deemuu hin qabdu jechuudha. Ni galemti. Egaa kana fakkaata hordoftoota kiyyaa viidiyoon isinii qabadhee dhufee anis immoo hojii kiyya haala kanaan tagbaariidhaan hojjechaa ture jechuudha. Iddoo kanatti hojiirran oolee dadhabeen galee yeroon dadhabee galummoo mana keessattis immoo hojjetachuu ni jira jechuudha. Dhugaa gabaan qallaaluma hin jiru faanta namaaf hin kennu amma dhufu jechuudha. Yeroo kana amma hojjettu malee hin ta'u warroota dhufu kanaaf amma buna icaa kophaa kee iddoo kanatti hojjettee oliin ga'uu hin dandeechu keessattuu gabaa guddaa yoo qabaatte jechuudha nama si gargaaru qabaachuu qabda jechuudha. Ni galee kanaaf dirqama nama gargaaru immoo biratti qacarrachuun barbaachisaadha isiniin jechuun jaaladha. Kanaafuu biyya ormaa teechanii birrii haganaan qabaa maalan hojjedha birrii agasiin qabaa maalan hojjedha jettanii sammuun isin hin dhukkubinii waannan maallaqa qabaattee hojii hojjechuu qabdu maallaqa qabaachuu sun ta'an maallaqas qabaattee deebitee hojii hojjechuu qabdu saniif muuxannoo qabaachuudha jechuudha kan namarraa eegamu. Kana fakkaata hordoftoota keenya viidiyoo narraaf qabadhee dhufee kana fakkaata viidiyoo kana jalatti gaafii qeeqa yaada yoo qabaattanii saanduqa koomentii jalatti nu barreessaa isiniin jechuun asumarraa naffeerraa kooti. Egaa kana fakkaata hordoftoota keenya haala kanaan jechuudha guyyaa irraa.